Piroojeektoota maaddiin dhalootaaf jedhuun hojjetaman keessaa riizoortiin Shabalee kan naannoo Somaaleetti hojjetame bakka Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmed argamanitti eebbifamee tajaajilaaf dhaqqabeera. Misoomnii fi nageenyi jiraannaan walitti qabamuun akka danda'amu riizoortiin Shabalee ragaa ta'uu kan himan Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmed naannoo Somaalee akka kanaan dura nagaa kabachiisuu fi waldhabdee hiikuuf osoo hin taane piroojeektoota gurguddoo eebbisiisnee lafa misoomaa ta'uusaa qabatamaan agarsiisuudha jedhan. ከዚህ ቀደም የሶማሌ ክልል የሚታወቀው በግጭት በጦርነት ሲሆን Kanaan dura naannoon Somaalee kun kan ittiin beekamu walitti bu'iinsaa fi waraananiidha. Hooggantoonnis gara kana kan dhufan nagaa kabachiisuu fi araarafiidha. Amma akkuma argitan bu'uuraalee misoomaa garaagaraa naannichatti eegalaman ijaarsi manneenii, warshaan xaa'oo, warshaan boba'aa, hojiin buufata xiyyaaraa babal'isuu, riizoortiin eebbisnee fi warshaan konkolaattota walitti hidhu as keessatti waan argamaniif dargaggoonni abdii guddaadhaan hooggantoota isaanii simachaa jiru. Nageenyi naannichatti mirkanaa'uu guyyaa itti hubanneedha. Kun injifannoo guddaadha. Hooggantoonni naannoo kanaa Somaalee walitti bu'iinsa keessaa gara misoomatti waan deebistaniif baga gammaddan. ሶማሌን ከግጭት ሶማሌን ከጦርነት ወደ ልማት ስለመለሳችሁ እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። Riizoortiin Shabalee kutannoon hojjennaan eessattiyyuu misoomuun akka danda'amu agarsiistuudha kan jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi Ahmed uummattoonni Itoophiyaa misoomaa fi nageenya harka isaanii bal'isanii kan simatan ta'uu dubbataniiru. ሸበሌ እንዳያችሁት ኢትዮጵያ ውስጥ በሁሉም ክልል ልማት ማምጣት እንደሚቻል Shabalee akkuma argitan kutaalee Itoophiyaa hunda keessatti misooma fiduun akka danda'amudha. Hojii guddaa kana fakkaatu wayita hojjennu hojiin ijaarsa manneenii aadaa naannichaa kan mul'isu bu'uuraalee misooma adda addaa kan of keessaa qabu Abrahaam Balaayis hojiin wanciitti eegale irra deebiin kan itti mirkanaa'edha. Tigraayittis dhalatu Oromiyaa fi Somaalee misoomsuufis carraa kan itti argateedha. Somaalees haa ta'u uummattoonni biyyattii kan jaalalaa misoomaa fi nageenya fidee dhufe harka bal'isee akka simatu irra deebiin kan itti mirkaneeffanneedha. ማንም ሰው ልማት፣ ሰላም፣ ፍቅር ይዞ እስከመጣ ድረስ እንደ ልጅ የመቀበል ባህል መኖሩን በድጋሚ ያረጋገጥንበት hojiileen misooma koriidariin magaalaa Jijjigaatti hojjetaman akka biyyaattis ta'e akka Afrikaa bahaatti magaalaa guddina ariifataa galmeessisaa jirtu ta'uu mul'isa kan jedhan Ministeerri Muummee Dr. Abiyyi hojiileen fakkeenyummaa gaarii qaban hawaasa naannichaan hojjetaman iddoolee biroottis babal'achuu akka qaban kaasaniiru. በተለይ በጅጅጋ አካባቢ ሁሌም የሚያስደንቀኝ Naannawaa Jijjigaa kanatti yeroo hunda wanti na ajaa'ibu namni kamiyyuu mana jireenyaa yeroo ijaarratu yeroo muraasaaf jedhee osoo hin taane ijoollee isaaf dabarsuu waan barbaaduuf qulqullinaa fi miidhaginaan ijaaruun aadaa isaaniiti. Uummattoonni Itoophiyaa hundi muuxannoo gaarii kana fudhachuu qabu. Kun hojii guddaa waan ta'eef biyyoota ollaafis qooduu qabdu. ወደ ሁሉም ክልሎች እና ጎረቤት ሀገሮች እንድታስፋፉ አደራ ልላችሁ እፈልጋለሁ። Hojiileen naannoo Somaaleetti hojjetaman naannawaa gaanfa Afrikaa qofa osoo hin taane ardii Afrikaa kan boonsu waan ta'eef waawwan argaman galaa taasifannee jijjiirama caaluufis of qopheessuu qabnaa jedhan. የተሰራው ስራ አስደናቂ ነው። በከተማም በገጠርም ይህ አመራር የሰራው ስራ የሶማሌ ህዝብ ቀና ብሎ እንዲሄድ Hojiin hojjetame waan ajaa'ibaati. Hojiin magaalaa fi baadiyyaatti hooggansa kanaan hojjetame Somaaleen biyya keessaa fi biyya alaa boqoo ol qabatee akka deemu kan taasisudha. Magaalaa ijaaruu fi misooma hojjechuu akka dandeenyu hojii agarsiisedha. Kanaaf gahuun immoo waan guddaadha. Pireezidaantii naannichaarra uummanni Itoophiyaa fi Somaalee waan guddaa eega. Hojiin eegalaman dachaa 10 fi isaa oliin hojjetamuu qabu. Afrikaa bahaa qofaaf osoo hin taane biyyoonni Afrikaa dhufanii muuxannoo irraa qooddachuu qabu. Waan xiqqoo hojjetametti osoo hin quufin fiigichi keenya hanga jireenya hawaasa keenyaa jijjiiramutti akka hin dadhabne imaanaa jechuun barbaada. Hojii arginettis hedduu gammanneerra waan ta'eef baga gammaddaniin jedha. ባየነው ስራ ሁሉ ግን በጣም ከፍተኛ አድናቆት የተሰማን ስለሆነ እርሶንና አመራሩን እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት እፈልጋለሁ። Sagantaa eebba riizoortii Shabalee kanarrattis pireezidaantiin Jibuutii, pireezidaantiin Somaaliyaa, bakka bu'aan pireezidaantii Keeniyaa fi keessummoonni waamichi taasifameef hirmaataniiru.